Haay kabajamtoota daawwattoota keenyaa nagaa waaqayyoo bakka jirtan maratti isiniif haa ta'u. Akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa koodhaa galanni waaqayyoof haa ta'u. Har'a immoo anaa fi biqiltuun dhufnee jirra. Asumaanuu biqiltuu wajjin wal baraan isiniin jedhaa karaa deemaa jirra. Karaan nuti deemaa jirru kun jalqaba yeroo manaa baanu wanti nuti manaa baanee fi rifeensa ishee dhoofsisuuf hin deeme jechuudha. Rifeensa ishee hiikkattee miiccattee sana booda rifeensa ishee dhoofsisuuf hin deema. Egaa ani rifeensa dha'uu hin danda'u. Haa ta'u malee rifeensa egaa yeroo hedduu hiikadhaan yoo taa'ee hin ta'u. Rifeensa ishee dhoofsise jedhee manaa bahee karaan nurkaa badee banneellee turre yeroo dhufnu amma galaa jirra jechuudha. Rifeensa ishee dhoofsisee fi akkanatti babbareechee galaa jirraa. Jalqaba garuu yeroo gara kanatti imallu bakka rifeensa isheetti dhaatte kanatti yeroo imallu daandiin nurkaa badee baadiyyaa keessa caakkaa keessa badee bannee turre jechuudha. Haa ta'u malee namoota gaggaafannee yeroo jalqabaaf bakka kana dhandhee jechuudha mucaanii. Namootuma gaggaafanneetu bilbilumaanii akkaataa ta'een bakka kana qaqqabnee rifeensa ishee dhaattee haala kana fakkaatu amma immoo deebinee jirra. Lafti lafa galgalaati. Egaa daawwattoota keenya ogummaan illee baay'ee tokko barbaachisaadha. Otoo wanta otoo rifeensa dha'uu danda'ee manumatti rifeensa ishee dhaaf ture. Garuu immoo rifeensa dha'uu hin danda'u. Yeroo isheen rifeensa hiikkattee yeroo kamiyyuu deemsisee dhoofsisuuf hin dirqama yookiin nama manatti waamee dhoofsisuuf hin dirqaman isiniin jedha. Egaa amma deemaa jirra. Bakki nuti deemaa jirru kun ejersa gama baadiyyaadha. Caakkaallee qabaa. Kun akkuma argitanii caakkadha. Ejersa gama bakka kanatti immoo dhugaa dubbachuudhaaf karaan daandiin illee cufamee jira. Sababni isaa garagaantii haala kanaan biyyoo garagaantii buusanii jiru. Dindila hojjannaniiti. Ejersa gamaadha kuni. Mana namaa argitanii mana nama xiqqoodhuma wayii ta'e jechuudha. Dhugaa dubbachuuf manittiin kun boodatti waanuma kaatu fakkaata. Egaa malkaa yookiin bishaan illee isin agarsiisaa. Lagaa amma gara lagaatti gadi bu'aa jirra. Ganaa laga kana ceenee baanee bakka bajaajii itti yaabbannu qaqqabna. Argitanii caakkaa duwwaadha dhugaa dubbachuudhaaf ejersi gamni. Kunoo dindilarraa namoota dindilarra ce'aniin argitu. Ganaa dindila kana ceenee gamaan baanee bajaajii yaabbannaa. Karaan isaa baay'ee dheeraadha. Bosonni laga kana keessa hedduu nama ajaa'iba. Bosonni wal cufee jira. Dindila jalqaba dindilli kun kana ture jechuudha. Dindila ejersaa gamaati jechuudha. Ejersaa kan gamatti nama ceesisuudha. Kana ture jechuudha. Mukaan akkuma rabrabootti mukaan ture. Amma dindila kana sirreessutti jiru jechuudha. Biyyoo fi dhagaan amma bu'ee jiru dindila kanatti sirreessuudhaaf. Kunoo akkuma argamu anillee dindila ce'uu nan sodaadha. Egaa dindila ce'uu sodaadhee kunoo haala kana fakkaatuun biqiltuun ceetee ani ce'uu sodaadhee kirkiraatiin jira. Akkuma na argitanii kunoo haala kana fakkaatuunis jalqabamee jira. Bukkeensaa lamaan haala kana fakkaatuun jalqabee jira. Dindilichi garuu hin xumuramne. Xumuramuuf egaa baajata hedduu waan barbaaduu fi akkasitti xumuruudhaafis biyyoo waan barbaachisu buusanii jiru isiniin jedha. Egaa daawwattoota keenya baay'ee tokko namatti tolaa. Namni bakka kana ijoolleen keessattuu ijoollee godhasoo namni iddoo kana hin beekne hin jirtanii ila argitanii akkamitti akkan sodaachaa ce'aa jiru jechuudha. Surree ol qabadhee irra taa'aa fa'aatan sodaachaa ce'aa jira. Dindila xiqqoo nan sodaadha. Dindila akkanatti mukaa walitti eewu ta'e kana baay'een sodaadha. Muka fa'aa qabadhee ce'ee akkana deebi'uunuyyuu baay'ee natti ulfaate. Namoonni illee kunuu dhadhaabatanii na ilaalu. Isiniin jedha daawwattoota keenya. Kunoo egaa waaqafaa galatu dindila akkana caccabaa kana haala kanaan dhagaadhaan ijaaruudhaaf bukkeetti qopheessanii jiru. Isiniin jedha daawwattoota keenya. Bishaan illee kunoo lafti ganna waan ta'eef bishaan illee boora'eetiin jira.
Viidiyoon keenya har'aa kanuma fakkaata. Yoogaa karaa wallaalleet manaa baanee bannee amma garuu deebineera bakkichas qaqqabnee waan manaa baaneef mijeeffanneeti. Deebineeraan isiniin jedhaa viidiyoo laayikii godhaa baay'ee sin jaalannaa baay'ee sin kabajnaa baay'ee.